لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي هبا بورا وربيو دما هبا بورا وربيو Abba kan ilma afura qulqullu waaqa tokko bara baraan amin maqaa Abba kan ilma afura qulqullu waaqa tokko bara baraan amin maqaa Abba kan ilma afura qulqullu waaqa tokko bara baraan amin jaalatamtoota ijoollee waaqayyoo biyya keessaas biyyaan ala teessanii jecha dubbii sagalee waaqayyoo kan dhaggeeffattan haala mijataa fi hin mijanne haala tolaa fi hin tolle gammachuuf gadda keessatti sagalee waaqayyoo warriin dhaggeeffachaa jirtan hundumti keessanuu waaqayyootiin kan jaalattan innis daran caalchisee kan isin jaalatu maqaa waaqayyoo gooftaa jiraataa bara baraa kalees kan ture arras kan jiru gara fuulduraattis addunyaa dabarsee kan jiraatuun nagaan isin gaafadhaa akkam turtanii akkamiin sa'aatii kana eegdanii ameen waaqayyoon gooftaan akka badii balleessaa akka baay'ina cubbuu keenyaa osoo hin ilaalin abbaa arjaa waan ta'eef arjummaa isaatiin abbaa dhiifamaa waan ta'eef dhiifama isaatiin abbaa araaraa waan ta'eef araarummaa isaatiin yeroo kanaan kan nu ga'e uumaa keenya sillaasee galanni fi ulfinni waaqeffannaan hundee isaaf haa ta'u maqaan isaa kaafamee gongumayyuu maqaa ishee kan hin irraanfatamne deessuu haadha waaqayyoo masalaala Yaaqoob abdii addaamaadha saba hundaa qulqulleettii Maariyaam akkasumas yeroo rakkinaatti kan isaan waammannu daddaffiidhaan rakkina keessaa dhiphina keessaa kan nu baafatan ergamoota toloota qulqulloota wareegamoota hundumaa haaluma waaqayyoon isaan kabajeen kabajnii fi ulfinni isaaniif haa ta'u egaa har'a akka fedhaa fi heeyyama waaqayyootti daqiiqaa muraasaaf kan nuti wal wajjin barannu mata dureen barumsa keenyaa wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 2 caafama dubbii sagalee waaqayyoo isa jirudha jechichis akkas jedha namoonni baay'een isa hordofu ture jedha namoonni baay'een isa duukaa ni bu'u ture isa ni hordofu ture daqiiqaa muraasaaf waaqni abbaan ilmi hafuurri qulqulluun yoo nu wajjin ta'e mata duree kanaan wal wajjin hin baranna waaqayyoon anaan dhaabee isinis immoo haala jirtan keessatti akka hunduma keenyaa nu barsiisu fedhaa fi heeyyamni waaqayyoo hunduma keenya wajjin haa ta'u eenyudha eenyutu eenyuun duukaa bu'aa jira eenyutu eenyuun hordofaa jira namoonni baay'een kan isa hordofan kunoo eenyudha maaliifis isa hordofu kan jedhu jecha waaqayyoo wal wajjin hin ilaalla ammas waaqayyoon hunduma keenya wajjin haa ta'u egaa mata duree barumsa kanaa ilaaluudhaaf duubatti deebinee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dachee kanarratti foon namaa uffatee addaamiif akkuma waadaa galeen waaqayyoonis addaamin ittiin jedhe ilmoo keetirraa dhaladhe yaa addaam dhufeensi fayyisattiin jedhe gaafa addaam boo'e gaafa addaam gadde gaafa addaam fuula waaqayyoo irraa maqee mimmaansaa harcaase waaqayyoon addaam ilmoo isaatirraa dhufe akka isa fayyisu waadaa isaaf galee ture akkuma waadaa isaaf galeen qulqulleettii dubroo Maariyamirraa gaafa guyyaan ga'u gooftaan Yesuus Kiristoos ni dhalate dhalateef gaafa umriinsaa waggaa 30 ga'utti gooftaan Yesuus Kiristoos galaana Yordaanositti ni cuuphame xalayaa addaam isa gabrummaa addaamiin gabra kooti jettee kan mallatteeffamte ishee xalayaa du'aa gara jireenyaatti isaaf jijjiire addaam abdii kutate abdii isaaf laate addaam guyyaa kaleessaa imimmaan irraa harca'ee gartuu biraatti goruudhaaf jedhe
Addaam guyyaa kaleessaa harka diinaa keessatti maqee Waaqayyoon gooftaan Addaamiin kaasuu eegale. Amma gooftaan Yesuus Kiristoos gara mata duree keenyatti gabaabsinee fiduudhaaf gooftaan Yesuus Kiristoos biyya lafaa keessa deddeebi'ee yeroo barsiisaa turetti dachee kanarra foon namaa uffatee yeroo deddeebi'aa turetti namoonni baay'een isa duukaa bu'u ture jedha. Mata dureen nu fudhanne isa kanaadha. Namoonni baay'een Yesuus Kiristoosin duukaa ni bu'u ture. Kan isaan duukaa bu'an gooftaa gooftotaa mootii moototaa Yesuus Kiristoosidha. Kan isa duukaa bu'u immoo ilmaan namaatidha. Kan isa duukaa deemaa turan immoo ijoollee Addaamitiidha. Amma namoonni isa duukaa ni bu'u ture. Namoonni 5,000 ta'uu danda'an. Namoonni gabaa 5 ta'uu danda'an. Yesuus Kiristoosin hordofanii isa duukaa bu'anii ni deemu ture jedha. Qulqullichi Yohaannis wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 2 irratti akkuma nu barreesse qulqullichi Maatiyuus boqonnaa 14 lakkoofsa 13 irraa seenaa kana ni arganna. Deebisee caafamuma kana qulqullichi Maariqoosis wangeela Maariqoos boqonnaa 6 lakkoofsa 30 irraa kaasnee hanga 44 tti gaafa laallu seenaadhuma kana arganna. Egaa akka isaan kitaaba qulqulluu irratti nu barreessanitti ta'in yeroo san ta'aa ture. Namoonni baay'een Yesuus Kiristoos duukaa akka bu'aa turani. Namoonni Yesuus Kiristoos duukaa bu'aa turan illee immoo gabaa 5 ta'uu akka danda'ani. Namoonni 5,000 sooraa akka ture gooftaan Yesuus Kiristoos kitaabni qulqulluun seenaa nutti hima. Amma gooftaa Yesuus Kiristoos namoota 5,000 isa hordofan kuni maaliif isa duukaa bu'u ture? Maaliif isa barbaadu ture? Dhugumaan waaqummaa isaa beekaniiti moo? Dhugumaan gooftummaa isaa baraniiti moo? Maaliif Yesuus Kiristoosin duukaa bu'u kan jedhu wal wajjin hin ilaalla. Isa kana ilaaluudhaaf mee waa 5 kaasnee wal wajjin hin ilaalla. Namoonni baay'inni isaanii gabaa hedduu ta'uu danda'u, gabaa 5 ta'uu danda'u kuni gooftaa Yesuus Kiristoos kan hordofaniif, gooftaa Yesuus Kiristoos duukaa kan bu'aniif wayi garagaraatiif ture. Wantoota adda addaatiif ture. Innis inni tokkoffaan namoonni baay'een isaanii raajii inni hojjetu, ta'ii inni godhu, hojii inni hojjetu ilaaluudhaaf jecha isa duukaa ni bu'u ture jedha. Gabaasan keessaa namoota baay'ee san keessaa Yesuus Kiristoos duukaa warra bu'an san keessaa namoonni hedduun isaanii harki irra caalu baay'inni isaanii waaqummaa isaatiif gooftaa ta'uu isaatiin isa duukaa bu'u osoo hin taane namoonni suni Yesuus Kiristoos duuka kan bu'an raajiin hojjetu ilaaluudhaaf. Yesuus Kiristoos dhuguma raajiin hojjeta. Isa dhukkubsate fayyisaadha ture. Galaanarra ni deema ture. Inni akkasumas warri rakkatan rakkina isaanii keessaa ni baasa ture. Hamma nama du'an kaasutti illee irree qaba ture. Duuti iyyuu isaaf abboomamti ture. Dhugaadha. Innuu mootii du'aa waan ta'eef maaf isaaf hin abboomam ture. Innoo waan raajii guddaa hojjetuuf, innoo hojii guddaa waan hojjetu namoonni baay'een raajii isaa kana ilaalanii isa duukaa ni bu'u ture jedha. Egaa dabalata lammaffaa irratti kan argannu namoonni baay'een isaanii ammas namoota san hedduu isa duukaa bu'an keessaa baay'een isaanii kan Yesuus Kiristoos duukaa bu'aniif sababa mataa isaanii qabu ture jedhee kitaabni qulqulluun nutti hima. Innis immoo dhibee isaaniirraa fayyuudhaaf, dhukkuba isaanii isa fooniin qabamaniif, rakkina isaanii gooftaa Yesuusitti himachuudhaaf, rakkina isaanii keessa akka isaan baasu gooftaa Yesuus Kiristoos duukaa ni bu'u ture jedha. Eenyu namoonni maaliif namoonni baay'een sun Yesuus Kiristoos duukaa bu'u gaafa jedhan baay'een isaanii maalidhaafi dhukkuba isaanii, dhibee isaanii, rakkina isaanii Yesuus Kiristoositti himachuudhaaf isa duukaa ni bu'u ture jedhee kitaabni qulqulluun seenaa nutti hima. Wangeela Maatiyuus boqonnaa 9 lakkoofsa 20 irraa gaafa boqonnuma 9 irraa ilaallu namoota akkasiisan ni argan. Dubartiin takka Yesuus Kiristoosin waggaa 12 dhiigni ishee dhangala'aa kan ture gooftaa Yesuus Kiristoosin barbaaddee warri dhukkubsatan Yesuusin barbaadanii akka fayyaa turanii kitaabni qulqulluun seenaa nutti hima. Namoonni baay'een fayyina barbaachaaf, namoonni baay'een rakkina isaanii furmaata barbaachaaf Yesuus Kiristoos duukaa bu'aa turanii jechuudha. Dabalataa sadaffaa irratti kan nuti argannu namoonni baay'een Yesuus Kiristoos duukaa kan bu'aniif immoo isa hadheessuudhaaf jedha. Namoonni baay'een warri badoonni
Fariisonni barsiisonni seeraa Yesuus Kiristoosin duukaa kan bu'anii fi Yesuus Kiristoosin wanjaluuf yookiin immoo isa garan taaneetti akka waan badii hojjeteetti isa dhiyeessuuf inni badii raawwateera jedhanii isa irratti iyyata banuuf isa iddoo du'aatiif isa qopheessuuf Yesuus Kiristoos duukaan ni bu'u ture. Waan inni barsiisu waan inni godhu ni hordofu ture. Namoonni kun isa duukaa bu'anii deemu jedha. Eenyuun warri yeroo san turan barsiisonni seeraas Yesuus Kiristoosin hojiin hojjetu hunda ni hordofu ture. Akka waan seera diigettis isa irratti ni ka'u ture jedha kitaabni qulqulluun seenaa nutti hima. Wangeela Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 66 irraa hanga 71tti gaafa ilaallu mee jarri kun gooftaa Yesuus Kiristoosin ittiin jedhani amma ati aangoo maaliin kana raawwatta amma ati dhuguma ilma Waaqayyoo tiree ati ilma Waaqayyoo ta'ee jedhanii Yesuus Kiristoosin ni gaafatanii jedha. Egaa gooftaan Yesuus Kiristoos dhugaadha isinuu jettanii jirtanii ilma Waaqayyoo ta'uu koo isinuu dubbattaniirtu sirriidhuma dubbattan gaafattiin jedhu sarratti gumgumani isarratti ni ka'ani isarratti mormuu jalqabani isa galmee du'aatiif qopheessuu jalqabani namoonni baay'een isa duukaan kan bu'aniif isa kassasuuf isa wanjaluuf yookiin immoo isa gara badiinsaatti akka waan badii hojjeteetti isa miidhuuf isa duukaa bu'u ture jedhee kitaabni qulqulluun nutti himaa jechuudha. Egaa har'a namoonni baay'een gara jireenya keenyatti gaaffinnu maaliif nu duukaa bu'an kan jedhu ilaaluun nu barbaachisa. Gooftaa Yesuus Kiristoos hadheessuuf gooftaa Yesuus Kiristoos dhiiga isaa dhangalaasuuf gooftaa Yesuus Kiristoos rukutu gooftaa Yesuus Kiristoos fannisu namoonni baay'een isa barbaadu ture jedhu. Gaafa gooftaan amalummaa isaa kan ta'e hojii gaarii hojii fayyisummaa hojjetu namoonni baay'een immoo fayyisummaa isaa qeeqaa turani. Gaafa inni warra rakkatan kaasu namoonni baay'een immoo isa qeeqaa turani. Gaafa inni dhibee isaanirraa isaan fayyisu namoonni baay'een immoo isa qeeqaa turani. Garuu akka nama gooftaa Yesuus Kiristoos dhugumaan isa duuka bu'u fakkaatanii Yesuus Kiristoos duuka ni bu'ani. Garuu isaan kan bu'aniif dhimma biraaf akka ta'e kitaabni qulqulluun seenaa nutti himaa jechuudha. Egaa inni itti aanu immoo kan nuti argannu namoonni baay'een bifa isaa ilaalanii miidhagina isaa ilaaluuf bifa isaa ilaaluudhaaf isa duukaa ni bu'u ture jedha. Egaa waaqni keenya Waaqayyoo gonga Waaqayyoo kan ta'e akkasumas immoo gonguma ilma namaa kan ta'edha. Waaqayyoon gooftaan foon ilma namaa Addaam irraa uffateen ilma namaa ta'ee argame. Kan barri isaaf hin lakkaawwamne barri isaa lakkaawwame. Kan inni hin jijjiiramne yookiin gonga kan socho'uu hin dandeenye. Gonga namni ijaan arguu kan hin dandeenye ijaan ilaaluu dandeenye. Kanaaf namoonni baay'een miidhagina inni ilma namaatirraa fudhatee foon Addaam uffateerraa kan fudhateen kan qabu miidhagina isaatiin ilaalu isa duukaa ni bu'u ture jedhee kitaabni nutti hima. Kanaaf ragaan keenya immoo keessattuu namni Zaakiyoos jedhamu nama gabaabaa waan tureef gooftaa Yesuus Kiristoos arguu ijaan hin dandeenyeef gara mukaarratti ol ba'ee isa ilaalaa ture jedha. Kanaaf namoonni baay'een foon uffateen gooftaan Yesuus Kiristoos bifti isaa miidhagaa waan tureef bifa isaa ilaaluuf namoonni baay'een akka isa duukaa bu'aa turan kitaabni qulqulluun nutti hima. Inni dhumaa fi isheen xiqqoon immoo waan akkasiitiif isa duukaa bu'u jedha. Innis waaqummaa isaa beekanii gooftummaa isaa beekanii uumaa ta'uu beekanii Waaqayyoon duukaa ni bu'u ture jedha. Namoonni meeqa muraasni gabaa hedduu kan ta'u san keessaa namoota 5,000 gooftaa Yesuus Kiristoos hordofan keessaa namoota sanii ol gooftaa Yesuus Kiristoos duukaa bu'an keessaa namoota lafa inni olu oolan keessaa waan inni raawwatu duukaa kan bu'aa turan keessaa namoonni xiqqoo fi muraasni ishee waaqummaa isaa beekanii isa duuka bu'u ture jedha. Namoonni waaqummaa isaa beekanii isa duuka bu'an kin baay'ee xiqqoo ture ammaan baay'inni isaaniillee baay'ee xiqqishuu turte jedha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irra caaffama dubbii sagalee Waaqayyoo jiru akkas jedha. Gooftaan Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaatti walitti qabee wayii tokko isaan gaafatee ittiin jedha. Egaa gooftaan Yesuus Kiristoos waa'ee duuka bu'ootaan wayii tokko ittiin jedhe namoonni waa'ee koo eenyu naan jedhu
eenyu jedhanii na waamuuttiin jedhe kuwwan raajota siin jedhu kuwwan Muuseedha kuwwan inni Eliyaas siin jedhu isinoo eenyu naan jetture ittiin jedhee duuka bu'oota isaa gooftaan Yesuus Kiristoos deebisee gaafate. Gaafa gooftaan Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaa gaafatu Simi'oon Phexros akkas jedhee gooftaadhaaf deebise. Ati ilma Waaqayyoo jabaa, ilma Waaqayyoo jiraataa, Waaqayyoo dattiin jedhe. Ilma Waaqayyoo jabaadha tittiin jedhe. Ilmi namaa nama akka ta'e ilmi Waaqayyoo Waaqayyoodha. Ilmi namaa nama waan ta'eef ilmi Waaqayyoos Waaqayyoodha. Dhugumatti yaa Phexros kanaaf hafuura qulqulluun siif ibse malee ati ofii kee beektee miti. Waaqa abbaa samii si gargaare malee hafuura qulqulluu si wajjin ta'e malee ittiin jedhee gooftaan Yesuus Kiristoos ragaa isaaf ba'e. Kanaaf iyyuu ilma Waaqayyoo ta'uu isaa beekanii kan duukaa bu'an immoo namoota muraasa ture jedha. Kanaaf gooftaan Yesuus Kiristoos namoonni kunniin isa hordofu ture jedha. Egaa gooftaan Yesuus Kiristoos gara dachee kanaatti kan dhufe ilma namaatiin fayyisuudhaaf. Namoonni gin kan isa duukaa bu'an hedduun isaanii fayyina barbaachaaf miti. Fayyinni isaan barbaadan isa darbuudha. Fayyinni isaan barbaadan kan yeroo muraasatiidha. Waaqummaa isaa osoo namaniin kan deeman baay'ee ture. Warreen Fariisotaa, warreen barsiisota seeraa yeroo san ture luboonni gooftaa Yesuus Kiristoosiin fudhanne ture. Warri guyyaa kaleessaa seera beekna jedhan. Warri guyyaa kaleessaa seera Museen deddeebina jedhan. Seera Museen abboommanna jedhan gen isa Museen raawwatu raawwatanii. Isa Abrahaam raawwatu raawwatanii. Warri ijoollee Abrahaam ofiin jedhan. Ijoollee Abrahaam yoo taatan maal jedhe kitaabni qulqulluun ijoollee Abrahaam yoo taatan isa Abrahaam raawwate raawwadhaa jedha. Egaa Fariisonni gooftaa Yesuus Kiristoosiin maal jedhu? Innooni beekna miti. Eessaa humna akkanaa fidee kan hojjechuu danda'a. Inni ilma Yoosef mitiyoo. Isa nama muka soofusan Yoosef ilma isaati mitiyoo nu hin beeknu jechaa turani. Gooftaan Yesuus Kiristoos inni ilma Yoosef miti. Inni Waaqa Yoosefidha malee sirumayyuu. Namoonni baay'een inni ilma Yaaqoob obboleessa Yaaqoob miti jechaa turani. Obboleessa Yaaqoob jedhanii isa waamaa turani. Innoo Waaqa Yaaqoobii malee namoonni baay'een immoo obboleessa Yihuudaa miti isan beeknu ittiin jedhani. Innoo Waaqa Yihuudaati malee namoonni baay'een innoo ilma Maariyaamii miti isheen beekna miti nuyi. Humna kan eessaa fide akkamitti ilma Waaqayyoo ta'e jedhanii dubbatu. Eeyyeen innoo ilma Waaqayyoo Waaqa abbaatii fi ilma dubaroo Maariyaamiitidha. Eeyyeen dhugaa jedhan ilma dubaroo Maariyaamiitidha. Gooftaa dubaroo Maariyaamiitidha illeen. Kanaaf iyyuu gooftaa Yesuus Kiristoos namoonni baay'een hadheessuuf isa duukaa bu'an. Maarree amma gara jireenya keenyatti finnee haa ilaallu. Egaa maal jedha kitaaba qulqulluu keessatti gaafa deebinu wangeelaa Isaayyaas boqonnaa 38 irraa gaafa laallu maal jedhani duutaatii mana kee sirreeffadhu jedha. Mata dureen barumsa keenyaarraas deemsa keenya akka sirreeffannuufidha. Adeemsa keenya akka sirreeffannuudha. Eenyu duukaa akka bu'aa jirru haa barruufidha. Ni duutaatii ni boqattaatii mana kee sirreeffadhu mana kee qulqulleeffadhu jedhee Isaayyaas raajichi nu barreessedha. Kanaaf hundumti keenya namoonni gaafa nu hordofani, namoonni gaafa nu barbaadani, namoonni gaafa nu duuka bu'an maaliif barbaadamne kan jedhu laalu nu barbaachisa. Nu immoo namoota duukaa gaafa buunu maal duukaa bu'aa akka jirru of beekuun nu barbaachisa. Har'a waa'ee baay'ee duuka buuneera. Baay'een keenya addunyaa duukaa fiigneera. Baay'een keenya wantoota adda addaa hordofuu duukaa buuneera. Kanaaf iyyuu akka guyyaa kaleessaa jaroota sanii hammeenya akka hin hojjenneef, guyyaa baruu akka galaa hin dhabneef, guyyaa baruu abidda bara baraatti akka hin darbatamneef deemsa keenya irra sirreeffachuun nurraa eegama yaa saba Waaqayyoo. Deemsa keenya daandii sirriirra godhachuun nu barbaachisa. Maatiyos boqonnaa 7 lakkoofsa 13 daandii ishee dhiphoorra deddeebi'a. Daandii ishee bal'oorraa namoonni baay'eenis ni deemu. Daandiin bal'aan tokko jira. Namoota baay'eettis daandii isa sirrii kan fakkaatudha. Daandii sanarras namoonni baay'een ni deemu. Daandii sanduuqas namoonni baay'een ni bu'u. Isin garuu daandii ishee dhiphoo, ishee qorumsitti baay'ate, ishee rakkinnitti baay'ate, dhumni ishee garuu jireenya bara baraa kan ta'e daandii san filadhaa ishee duuka bu'aayi jedhee kitaabni qulqulluun nutti hima. Yaa saboota isuma nutti bareede duukaa bu'uu osoo hin taane
akkasumas immoo isa nuuf hin taane qabannee deemuu osoo hin taane kan keenya kan hin taane baadhee deemuu osoo hin taane isa kitaabni qulqulluun nu akeeku kana duukaa bu'uu nu barbaachisa. Daandii ishee dhiphoo barbaannee duukaa deemuu nu barbaachisa. Daandii ishee sirrii barbaannee ishee duukaa bu'uu nu barbaachisa. Tarii jireenya daandii ishee sirrii keessatti qorumsa akka baay'atu dursee kitaabni qulqulluun nu akeekkachiiseera. Namoonni baay'een rakkina xiqqoodhaaf, namoonni baay'een beela xiqqoodhaaf, namoonni baay'een dhibee xiqqoodhaaf, namoonni baay'een qorumsa xiqqoo isaan mudateef daandii ishee dhugaa gallakkisanii badaniiru. Daandii isa badaa hordofaniiru. Lafa jiranillee hin beekanii, maaliif akka deemanillee hin beekanii. Namoonni sun daandirraa maqanii namoota baay'ees maksaa jiru. Kanaaf iyyuu isin daandii ishee dhugaa laalaa irra deddeebi'aa. Qorumsillee baay'atu, rakkinillee baay'atu, daandii ishee sirrii barbaadadhaa irra deebi'aa. Ishee dhiphoo san irra deddeebi'aa jedha. Ishee duukaa bu'uun nu barbaachisa yaa saboota. Jireenyi bara baraa kan jiru ishee bira waan ta'eef. Ishee duukaa bu'uun nu barbaachisa yaa saboota. Mootummaan bara baraa kan jiru ishee bira waan ta'eef. Kanaaf iyyuu amma namoonni baay'een gooftaa Yesuus Kiristoos duukaa akka bu'an har'as nu duukaa bu'u. Kuuwwan isaanii amantaa keenya irraa nu maqsuuf. Kuuwwan isaanii dhugaa irraa nu maqsuuf. Kuuwwan isaanii immoo rakkina keessatti nu gatuuf. Kuuwwan isaanii nu ajjeesuuf. Kuuwwan isaanii dhiiga keenya dhangalaasuuf. Kuuwwan isaanii ammeenyaaf. Kuuwwan waaqa hin taaneef nu bichisiisu akka nu bitamnuuf namoonni baay'een nu duukaa bu'u. Namoonni baay'een nu hordofu. Bahaaf gala keenya eeganii daandii irraa nu maqsuu barbaadu. Nutis namoota baay'ee barbaannee daandii irraa maqsuu barbaanna. Kanaaf iyyuu yaa saboota of ilaaluun nurra jiraata. Egaa ammas keessatti kan nuti ilaaluu qabnu nuyi daandii kamirra deemaa jiraadha. Ani dhugumaan eenyu duukaan bu'aa jiraadha. Ani Waaqayyo goofticha mootii bara baraan waaqessaa jira moo maallaqaan waaqessaa jiraadha. Ani jireenya ishee addunyaatti moo ishee samii sanan barbaadaa jiraadha. Ani waa'ee biyya lafaatti moo waa'ee lubbuu kootiif illee yaadan jiraadha. Ani waa'ee foonii koo duwwaadha moo akkasumallee waa'ee lubbuu kootiif galaa lubbuu kootii qopheeffachaan jira jennee yaadutu nu barbaachisaa jechuudha. Guyyaa boruu yoo duune itti saalfanna. Guyyaa boruu yoo duune waan ulfaataa jira. Guyyaa boruu gaafa boqonnaa bidda bara baraa jira. Kanaaf iyyuu maaliif akka deemnu gooftaa Yesuus Kiristoos duuba namoonni akkuma cal jedhanii deeman hiriyaan taanirraa fagaannee maaliif akka deemnu beekuun nu barbaachisa jechuudha. Maaliidhaaf akka deddeebi'aa jirru, eenyu duukaa akka deddeebi'aa jirru, eenyuun akka waaqessaa jirru, maal akka hojjechaa jirru, dhugaadha moo soba gargaaraa jirra. Nuti addunyaadha moo Waaqayyoof bitamaa jirra. Qulqullummaadha moo cubbuudhaaf tole jechaa jirra. Daandii ishee sirriidha moo ammeenyaaf tole jechaa jirra. Kanaaf kana ilaalaa deemuun nu barbaachisaa jechuudha. Caqasa isa dhumaa kana kaasnee barumsa keenya sassaabachaa deemna. Raajicha Ermiyaas boqonnaa 23 lakkoofsa 10 irra caafama dubbii sagalee Waaqayyoo akkas jedhu arganna. Namoonni Waaqayyoof hin amanamne dachee kanarra guutaniiru jedha. Namoonni maal hin taane warri Waaqayyoof hin bitamne, warri Waaqayyoof hin amanamne, warri akkasumaan deddeebi'anii baay'ataniiru dachee kanarra guutaniiru jedhe raajichi Ermiyaas nuuf dubbateera. Lakkoofsa 16 gaafa ilaallu raajii sobdootan warri raajii sobdootaa abdii sobaa itti agarsiisuudhaan daandirraa isaan maqsaniiru. Namoota baay'eedhaan gowwoomsaniiru. Namoonni baay'een raajii sobdootaa, raajiin sobdootaa isaan gowwoomsuudhaan daandii gadhiisanii maqaniiru. Daandii isan tolle hordofaniiru. Hiriyaa isan tolle filataniiru. Isa isaaf hin taane filataniiru. Lafa qulqullummaa caalaa lafa xuraa'inaa filataniiru. Mana Waaqayyoo caalaa addaraashaa hin tolle filataniiru. Jireenya hafuuraa caalaa jireenya foonii filataniiru. Jireenya qulqullummaa ishee dhugaa caalaa ishee ammeenyaa filataniiru. Nama lafa gubee kaasurra nama ajjeesuu filataniiru. Daandii isa Qaa'eel guyyaa kaleessaa dhiiga namaa dhangalaasuu filataniiru. Daandii Qaa'eel isa kaleessaa hinaaffaa filataniiru. Kanaaf iyyuu isa daandii dhugaa yookiin waan sirrii filadhaa deemaa. Maaliif akka buutanillee, maaliif akka duukaa deemtanillee baraa jedhee kitaabni qulqulluun nutti hima. Kanaaf nullee akka namoota gooftaa Yesuus Kiristoos duukaa akkasumaan buusan osoo hin taane dhugaadhaan barree Waaqayyoon duukaa seera qabeessummaadhaan qulqullummaadhaan bara jireenyaa keenya keessa mana Waaqayyoo keessa deddeebinee akka jiraannu Waaqayyoon nu haa gargaaru. Maal jedha abbaan keenya qulqullichi Daawit faarsaa
isaati irratti yaa waaqayyo gooftaa ani wayi tokkon si kadhadhaatiin jedhe ani kanan si kadhadhu waa'ee qabeenyaa miti ani kanan si kadhadhu waa'ee biyya lafaa miti ani kanan si kadhadhu waan biyya lafaa yookiin waan darbu miti yaa waaqayyo gooftaa wayi tokko bichaan aladhu jedhe maalinninillee yaa gooftaa laphee qulqulluun ittiin si yaadachuu danda'u laphee qulqulluun ittiin daandii kee baru laphee qulqulluun ittiin si waaqessu laphee qulqulluun ittiin si bitamu laphee qulqulluun ittiin si gammachiisu ittiin si faarfadhu ittiin maqaa kee lallabu laphee qulqulluun ittiin si abboomamu naaf laadhu jedhe qulqullicha abbaan keenya faarsaan Daawit kanaaf iyyuu nutillee laphee qulqulluudhaan waaqayyo duukaa akka buunu waaqayyoon gooftaan hunduma keenya nu haa gargaaru daandii beekni buunullee immoo beekni akka buunu waaqayyoon gooftaan hunduma keenya nu haa gargaaru jireenya sadarbuuf isa fooniif deddeebi'u osoo hin taane hafuuraan deddeebinee biyya lafaatti deddeebitu manasaa guyyaa baruu dhaaltu mootummaa isaa akka taanu fedhaa fi eeyyamni waaqayyoo hunduma keenya wajjin haa ta'u kan nu barsiise kan nu gorsee waaqni abboota keenya kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u dogongora hewaaniif addaam bishaan badiinsaa sagaagaltummaa biyya Sodoomiif Gaamoraa of tuulummaa Fara'oon kufaatii Naabuukadnezar sobaa Naanaaf Saphiiraa gabrummaa biyya Misraa daandii Yihuudaa waaqayyoon gooftaan irraa nu haa baraaru musbaat ለእግዚአብሔር ለኪ ጎርፈሚ ጎርፈሚ አነማ ጎርፈሚ ለኪ ጎርፈሚ ጎርፈሚ አነማ ጎርፈሚ አባ ቦራ ወርብዮ ዱማ